Shukran. Wanti dheengadda mana makii keessa hojjetaa jirta jedhanii namni akkanatti akkamitti hojjette birrii meeqan hojjette jedhanii kafna godhanii mana kan kee keessa maal hojjedhu. Ayii maal tokko siin jee mana maa keessa hojjette siin jaan duuba ati sitti dhaga'ame moo? Ee dabbaa kee argine naan jedhan achitti. Sitti dhaga'ame? Ee kaa. Maa sitti dhaga'ame dur jirtii saahibni wal gargaara. Habiibti ilaalaa saahibummaan qabnu bakka tanatti dhiifama narraa ta'e. Yoo sanuu ee algaa afuu kilaasii keessa akkas akkas jette rakkoo hin qabu. Maaliif hafta kilaasii seentee sila? Ee habiibti saahibni seemaa inshaallah algaa saahiba saahibtittiin sirreessuu nama jiru ma rakkoo qaba. Ay aybiidha kun. Kushiina xaraguun aybii miti meeshaa miicuun aybii miti kilaasii kan kee qulqulleessuun aybiidha. Wallaa. Hin ta'u sireerra siree abbummaa isa jijjiirataa beekte miistira hedduu jira mana siree. Mistiroo jedhan maqaan namichaa. Misraa jedhan maqaan intalaa. Ati amma deemtee hin rafne inshaallah maal godhuu teettaas. Ganamaa barbaree. Habiibti jaarsi jaarsa jala kaatee teettee naa ta'anii deemee rafaa siin jedhee. Haadha tiyya akka duraanitti akkana guyyaa rafee halkan ka'u sun hin jiru bar. Yani naat በጊዜ ነው የምነሳው በይ ቁርሲን hojjedha maal seete isaa haadha faaxee jaarsaa walqixan ka'u jaarsa duran ka'a ምን አይነት ነገር ነው? Habiibti guyyaa tokko tokko shiroo misiraan dhafin distii keessaa. Walqixa kaaneetitti gisee inni fuula dhiqatu kushiinaa keessa gaffii gaasi dura ka'eeti laqqarabrab godhee cascas godhuu qaba maal taateeti? Casacaasii noo maal inni lafeetiyya. Libaanata gaadhati ምን ማለት ነው? Guyyaa hundaa libaana ta'u. Ee manni urgaa'uu qaba. Habiibtii tiyyaa. Maashaallah akkas taanaan Faransaay dhiisanii kaayirootti zeeginata jijjiirachuun amma jedhe. Anaan sa'a tana kaatu argitee atis laa. Goshi shugguxiidha. Jaaladhee hin beeku kanaan dura makii affeeraa qoya. Irraa xayyaaraan jechuun Harargee dhaqee warra haadha kiyya bira abbaa kiyya bira dhaqee kabajaan namni kabajaan guddate kabajaa beekaa jette Oromoon. Nama kabajaan guddatetu waa'ee kabajaa beeka. San mucaan ganda guddarraa bee ganda kabajaa beekurraa bee saniif kabajaan ganda kabajaa dhaqee ganda kabajarraa kabajaan na fuudhee jechuudha. Isinii galaame akkasi. Xalabamneetii miti nuti silkiidhaan xalabamnee hin dhufne jechuudha. Walii gallaami akkasi. Yoo namni isin jalaa callise waan dubbachuu hin beekne faa isinitti fakkaata. Yoo dubbachuullee dubbachuu hin dandeenye. Garuu deebisaa isinii deebisuu ganama galgala waan isin dubbattan jala deebisaa isinii deebisuu waan hin barbaanneef yaan. Ani namaaf asirratti miidiyaa irra taa'ee takka lama sadii walii jechuu hin barbaadu. Abbaan fe'e na arrabsee abbaan fe'e na arrabsuu baate ani maakiidha. Wanti narraa hir'istu hin jiru, wanti naa dabaltu hin jiru. Bikka kanarraa nan kaastu, bikka kanarraa illee ka'uu hin ta'u jechuudha. Because ani ifitti nama confidence mataa kiyyatti qabu jechuudha. Confidence nama qabu. Abbaan fe'e dhiirti unkaan dubaraa miti an nama dhiirti nan dandeenyedha. Osoo sallafamtee dhufte jechuudha. Takkitti keessan garagalee nama laalu miti an. Barakallah, Mashallah, tola Rabbii, fedha isaatii, ni'amaa Rabbii, wal fakkaatti, babbareedduu, sunnaa Nabii, sunnaan nikaa walii dattanii, barakallah wal argattanii. Sunnaan nikaa walii dattanii, barakallah wal argattanii. Manni har'a wal baanee dharra humna gararraa. Gammanni har'a wal baanee dharra humna gararraa. Gammanni har'a wal baanee dharra humna gararraa. Gammanni har'a wal baanee dharra humna gararraa. Alhamdulillahi qawiyyul mu'ini. Gammanni har'a wal baanee dharra humna gararraa. Maalikul quddus salaamul mu'mini. Barakallah. Mashallah. Tola Rabbii. Fedha isaatii. Ni'maa Rabbii wal fakkaatti babbareedduu sunnaa nabii sunnaan nikaa walii hidhattanii baarakallaa wal argattanii. Sunnaan nikaa walii hidhattanii baarakallaa wal argattanii.